Ulamaan ulamaan ifaa jireenya tawhiidaan tawhiidaan bareechan biyya teenya kottaa kottaa wal baruu sheekan keenyaan. Ulamaa Oromiyaa barsiise hammaanaan qabnee caayan tatteesse roobaa fi aduu meeqa obse beelaa fi dheebuu sobsaan dabarse hayyuu meeqa meeqa maddisiise ulamaa faayidaan isaanii ol geesse maqaa biyya teenyallee galmeesse harroo fi walloof shuunee dhageesse shee walloo addunyaa dinqisiise mujallada afurtan qopheesse shariinaa ta'ii guutuu barreesse musliim ibnu maajahis yombiise kanneen fakkeenyaaf isii madeesse malee kitaaban baay'ee barreesse harroolaa sadii olitti dhageesse shaalii shuneetis yoon odeesse shaliyyi shuneetis yoon odeesse faayidaan isaatis addunyaa ol geesse kitaabaan nawii baay'ee qopheesse barreesse addunyaadhaaf dhiheesse isaan hunda uume yoo dhageesse jaamiyyaa tamtuu eebbisee baase ulamaa otii keenya barsiise wacaayaa mukaa jalaan tatteesse. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota sagantaa teenyaa. Sagantaa teenyaa tan arraan tanaa tana keessatti seenaa ulamaa'ii beekamaa tokkootiin isin wal barsiisuu barbaadeeti. Hamma dhuma sagantaa teenyaatti nu faana turtii gaarii isiniin jenna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nama nu godhee addunyaa gubbatti kan nu argamsiiseef akka ibaadaa isaa goone isuma qofa gabbarree aqlii Rabbiin nuu kenne kanaan baranne akka barsiifnuufi akkasuma ammaas roga hundaanuu seenaa gaarii hojjenne addunyaa aakiratti akka milkooynuufi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tana gubbaarratti kan nu uumeefi. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya waa malee miti kana kaniin kaaseefi seenaa ulamaa'ii hayyuu Oromoo tokkooniin wal isin barsiisuu barbaadeeti. Innis maqaan isaa Dr. Sheekh Alii Hassan Shuuneeti jedhama. Dr. Sheekh Alii Hassan Shuunee dhalatee kan guddate baha Oromiyaa godina Harargee bahaa aanaa Goloodaa burqaa Tirtiraa araddaa madda nagayaa yookiin gola Jibriidha jechuun tan beekamtuudha. Dr. Sheekh Alii Hassan Shunee tilmaamaan naannoo bara 1979 sagalitti idduma tanatti dhalatee kan guddateedha. Barnoota amantii Islaamaatillee aliif irraa hanga Quraanaa juuzii 30tti idduma dhaloota isaa sanitti sheekha isaa kan jalqabaa kan tahe Sheekh Ibraahim Yaaqub Shooshee irratti barate. Akka aadaa barnootaa kan biyya keenyaatti namni Quraana yeroo buuse karaa majliisa ilmiiti deema. Akkasuma Dr. Sheekh Alii Hassan Shuuneetis imala isaa kan jalqabaa gara majliisa ilmii deemuudhaaf fuulleeffatan. Barnoota garagaraa barachuudhaaf jechuudha. Erga gara majliisa ilmii deemanii ilmiilee garagaraa kanneen akka hiikkaa Qur'aanaatii fi hadiisaa akkasuma aqiidaa, nahwii, sarf, balaagaa akkasuma ammallee mantiqaa ulamaa'iin islaamaa tolchite ilmii ogummaa fayyaa seenaa Oromoodha, seenaa sabaatii fi seenaa biyyaa yookiin ji'oogiraafii biyya Oromoodha. Inni biraa ammas akkaataa barreeffama barruu afaan Arabaa kan maqaan isaa Imla'aa jedhamuu fi ilmiilee baay'ee majliisa keessatti baratan kan amma himnee fixuu dandeenyu miti. Dr. Sheekh Alii Hassan Shuunee wanni namootan biraatiin adda isaan godhan keessaa daa'imummaa isaa keessatti osoo baratu nama waan baraturraa barsiisaa turedha. Kun Dr. Sheekh Alii Hassan Shuneetiif kennaa addaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kenne keessaa tokko. Walumaa galatti Dr. Sheekh Alii Hassan Shunee nama Rabbiin ilmii adda addaa walitti qabeefi. Sheekootiin gurguddoon ijootii Oromoodha. Dr. Sheekh Alii Hassan Shunee barnoota ilmii irraa baratan keessaa Tokkoffaan sheekha sheekkootaa Sheekh Aadam Tuulaa yookiin Sheekh Aadam Ahmad Hammarroo, Rabbiin isaan haa tiisu. Inni lammaffaa irra beekaa Oromoodha yookiin Albaanii Oromoodha, Sheekh Ahmad Watar, isaanillee Rabbiin haa tiisu. Inni sadaffaa Sheekh Aliyyi Sheekh Umar yookiin Sheekh Aliyyi Gooroo Waaccuu, Rabbiin rahmata haa godhuufi. Akkasuma ammaas inni afraffaa beekaa seerluga afaan Arabaa yookiin Siba Weehii Oromoodha, Sheekh Ahmad Bulee, Rabbiin isaan haa tiisu. Inni shanaffaan Sheekh Mahmad Garaa Sayid, beekaa hadiisaa, Rabbi isallee Rabbiin haa tiisu. Inni jahaffaan Sheekh Hassan Waajjiraa, beekaa fiqiidha, Rabbiin isallee Rabbiin rahmata haa godhuufi. Akkasuma ammas Sheekh Muhammad Zabuur, beekaa hadiisaa, isallee Rabbiin isa haa tiisu. Inni saddeettaffaa Sheekh Ahmad Hassan Ahmadii kan Raammis, beekaa nahawii, Rabbiin isa haa tiisu. Inni saglaffaa Sheekh Ibraahim Ahmad Haajii, Rabbiin haa tiisu. Akkasuma ammas inni 10ffaa ogeessa fayyaa Dr. Sheekh Isaa Qeerransaa, Rabbiin isallee Rabbiin isa haa tiisu. Inni 11ffaa hayyuu fi beekaa seenaa Sheekh Ibraahim Sheekh Hassan Sheekh Aliyyii yookiin hordofaa seenaa jaamuudhaan kan beekamu, barataa Sheekh Bakrii Saphaloo, nama akkaan seenaa Oromoodhaa beeku, Rabbiin isallee Rabbiin haa tiisu. Inni 12ffaa beekaa seenaadha, Sheekh Muusaa Anniyyaa, barataa Sheekh Bakrii Saphaloo, doktooraa fi hayyuu seenaadha, isallee Rabbiin rahmata isaaf haa godhu. Sheekotii asiin olitti maqaa isaanii isiniif dhoyne kun cufti isaaniitu sheekotii ijootii Oromoodha kan Dr. Sheekh Alii Hassan Shuunee irratti barateedha. Cufti isaaniitu warra Rabbiin ilmi hedduu walitti qabee fi Dr. Sheekh Alii Hassan Shuunee akka inni ilmii tana baratee bakka guddaa gahuuf maatii isaa keessaa namni shoora ol aanaa taphatee, "Abshir, jabaadhu, si cinaa jirra," je'eenii namni isa jajjabeessuu turan keessaa abbaa isaati. Kan baradhu irra na kaase hedduu gartee gaa waa'ee barnoota irra kana kaase eega Rabbiiti abbaa kiyya. Jalqaba duraatti abbaa kiyya. Abbaan kiyya Hassan Shuunee, Hassan Kaawoo, Hassan Kabiir Shuunee ka jedhamu, rahimahullahu ta'ala, akkinaan jiru bar ati barnoota malee qacello Quraana baradhuuti, akkasitti ilmi deemtee barachuu qabdaa, barnoota malee dachii faadhaaf jettee dachii hedduu, dachii silaa teenya gaa babal'oodha, nama Oromiyaa naa guddoodha, dachii guddoo waan qabnuuf dachii tana laaltee akka gartee gaa barnoota hin dhiifnee naan jaa. Maaliif akki jiru nama barnoota qabu dachiin isaa bakkayyuu jirti jedha. Bakkayyuu jirti, dachiidhaaf jecha akka gartee gaa barnoota kee hin dhiifne jedha, hedduu akkasitti irra na kaasaa. Akkasuma ammaas inni lammaffaa ammaas erga Quraana 30 buusee yeroo gara majliisaa imaluudhaaf deemu isa cinaa dhaabbatanii wantoota gara majliisaa deemuudhaaf nama barbaachisan hunda guutee fi kan isa cinaa dhaabbachuu ture obboleessa isaati. Hedduu obboleessa kiyya Asladdiin Hassan isaa turutti na kaasa. Khaliixaa hunda naa bitee akka gaaritti gartee gaa hatta ulee hunda jirma ajaa'ibaa naa qopheessee, seemxiillee haaraa ajaa'ibaa naa kennee, namni na qopheesse hedduu gartee gaa bakka majlisa ilmii kitaabban hunda gartee gaa ariyaa sheekan adda addaa hundarraa deemee illee naa fuudhee, gartee warra naannoo keenya jirurraa naa fuudhee kan baradhu hedduu na godhe. Mas obboleessa kiyya Asraddiin Hassan galata Rabbi haa galchuu fi isa gartee hedduu bakka barnoota akkuma sheeka keenyaafis dalagutti gaafa dura Quraanaatiis gartee gaa barsiisaa kiyya Quraanaatiifis deemee dalagu sanitti, guyyaa gartee gaa namuu sheekaaf dalagu sanitti, eeganaayis barnoota ilmii irratti illee hedduu namni na bira dhaabbatu. Obboleessa kiyya jechuu eega gartee egaa Rabbummaan nama qaxxamsiisa. Doktar Sheekh Alii Hassan Shuuneen sheekkootii isa barsiisan hundaahuu osoo hin galatoonfatin bira hin dabarre. Sheekkan keenya hedduu galata guddaa gartee egaa qabani nu barsiisuudhaaf ummata isaanii beelaa fi dheebuudhaan qabeenyaa fi dhabaa Roobaa fi aduudha kana hunda keessatti gartee egaa hedduu galata guddaa qaban kana keessatti cinqamanii nama barsiisuudhaaf hidhamanii wanni adda addaa jiraachuudhaan hedduun galatoomfadha sheekan kiyya. Doktor Sheekh Alii Hassan Shunee yeroo majliisa keessatti ilmii baratan sanitti yeroo majliisa tokkorraa gara majliisa kaanitti imaluudhaaf deemu akkana jechuudhaan itti walaleessan. Gaafaan sheekha kiyya Sheekh Ahmad Hassan Ahmadiidha Raammis bira, Raammis bishaan keenya guddaa san kaa achitti odoon barachu jiru achirraa gara sheekha keenya Sheekh Ahmad Bulee Siibaweehii yeroo teenyaa ka ja'amu san bira gartee gaa ilmii balaagaa, ilmii mantiqaa ka ja'amu kana hundaaf dhaqe. Achirraa kaasee ammas Qarsaa sheekha keenya sheekha amma watar bira sheekh Mazabuuriitu achi jira. Isa biratti maasis hiikaa Qur'aanaa tafsiira baruudhaaf sheekh Mazabuur bira ogguudhaan dhaqu walaloon je'ee jira jechuu karuma kanattu. Yaadannaa gartee sheekan keenyaa yookiin biyya teenyaallee taatu suni ni afaan Arabaatiini. Akkana je'eetiin jira. Irtahaltu min Raamisiin ilaa Torbii wa minhaa ilaa Abbaadho yaa Rabbi fahaa ana fi qaryatiin tusammaa ganda khashuu yaa Rabbanaa khuz karbaa cannii wa an ikhwaanii yaa Rahmaanu waghfir lanaa wa callimnaa dayyaanu inda al-ustaazi al-aalimi al-bahari al-ma'ruufi al-mashhuuri bil-watari je'eeti walaloon baaseen qaba. Irtahaltu min Raamisiin ilaa Torbii wa minhaa ilaa Abbaadho yaa Rabbi fahaa ana fi qaryatiin tusammaa ganda khashuu yaa Rabbanaa khuz karbaa cannii wa an ikhwaanii yaa Rahmaanu waghfir lanaa wa callimnaa dayyaanu wa innamaa dawwabtu fil bilaadi lita'allumii ilmi rabbal ibaadi. Walaloo tanallee wanni itti je'eetu jira. Dhugaadha, bakka gartee deddeemsa kiyyaa waan himtuuf jecha wanniniin walaloo tana keessatti yaa Rabbi cinqii nurraa fuudhi je'ee dubbadheef naafi obboleeyyan kiyyarraa wanni gaafa sheeka keenya watar biree jirru hedduu dhumti namaa tun heddummaattee nama kana gartee guyyuurraa namuma awwaalaa oolanii gartee gaa dhukkubnichitti argamee dhukkuba akka gartee gaa kuleelaa jedhanii kun hedduu gartee gaa nama hedduu dhume. Gaafa san hatta barattoonni nu warra gartee baqatee jira silaa gaa gama shari'aadhaatti dhukkubni tokko biyya tokko hogguu dhufe keessuma deeman irraa isin deemanii numa jiraatan keessa haalaalleen akkuma hin seenne kuun ammoo achuma jiraata hattaa darasaan garii nu yaade. Kanaafin gaafa san khuz karbaa annii wa an ikhwaanii yaa rahmaanu waghfir lanaa wa allimnaa dayyaanu wa innamaa xawwabtu fil bilaadi lita'allumi al-ilmi rabbal ibaadi. Yaa Rabbi, wanni biyya tana keessa yaa'aa jirruuf olii gad barnoota ilmiidhaati, rakkina kana nurraa fuudhi je'ee dubbadhe tuni tana. Doktor Sheekh Alii Hassan Shuuneen ilmiilee ulamaa'ii biratti baratanii fi mudannoolee isa mudatan hunda jechuudha akkana jechuudhaan dubbatan ittis walaleessaa jechuudha. Akkasitti ishee amma bulee bira siibawee yeroo teenyaa egaa inni torbiidha achirraa kaanee goda handoodee kana jala bakka teenye qabna achitti barsiisan maasiis gaara dabbaal guddaa gartee gaa kana jala hangachirraa gartee gaa Qabbana bishaan dachiin Rabbii kana qabbanootii, dachiin Rabbii caffeedha. Gaarri kuni gartee odoo ji'u arrii baasee muyni kun hundinuu waan biraa fakkaatu tana keessa akkatti ogguu qaraanu huccuu huccuu keessaan kitaaba akkana garagalchina. Sheekha keenya gartee bulee kana bira yaadannaa guddaa guddoo ajaa'ibaati qabna. Akkasitti ee waliin itti jiru sheekni keenya kun buleen akkasitti nuun deemee hafizahullahu ta'ala. Hatta gaara gartee gaa goda handoodee kana bakka oliin bahan kana jira. Hurruma kana keessa dhayneeti. Achirraa ka bineensaa kan namni keessachi seenuu sodaatu. Halkan yoo makiinaan dhaabde nama meeqa waraabessummaan gubbaarratti itti utaalee itti rakatti qabsiisanii rabbiin irraa nama baasaa oola. Biyya teenya bareedduu san gaa achirraa sheeka keenya sheek Bulee faallee muka gartee yookiin dibaa dachii ni qabbanooti ittiin qabsiifatu hunda achii muraafii jirra. Turre jechu. Kanaafuu ee wannin gaafa san irtaaltu min raammisin ilaa torbi ogguun jiru shaama bulee bira dhenne torbi irraa kaanee kunoo goda handoodee san jala gaara dabbaal jala fattis achitti sittu qoraane achirra Waminhaa ilaa abbaadhoo yaa Rabbi jeetiin eessarraa torbirraa oguura kaanu sheekha keenya bulee biratti ilmii balaagaa ja'amtu ichittiin baradhe. Akkasitti barnoota sadihi achi baradhe. Eegan ammasiis sullam mantiqaa jedhanii kani ulamaan islaamaa qulqulleessite sullama mantiqa oguu jedhan ilmi sila akka gartee gaa saayinsiidha ta gartee gaa iliidha jechuudha. Kana ka ummata Yoonaanii yookiin Giriikii jedhanii irraa gartee turgumame taate kan ulamaan islaamaa qulqulleesse. Raamisirraa kaanee barattoota hedduun qaraasisa. Akkasitti achirraa torbii sheeka keenya bulee hoggaa bira dhufnu san kaa achirraa ammasis ilmii kumaan jee kana ilmii balaagaa hunda ishee amma bulee taraa lamaan itti deebi'e. Gaafa dura ilmii nahwiidhaatiifiin kawaakibaa fi kana fa'aa bira qara'uudhaaf sheeka keenya Sheekh Aliyyii Gooroo Waachuu biraa kaanee ichi dhufne. Gaafa san roobninis hedduu dhabamee darasaan gartee sheeka keenya Sheekh Aliyyii Gooroo Waachuu biraa facaate. Akkasi sheeka keenya bulee bira gaara mul'ataa dhufne kaa. Gaafa saniin balaagaa jedhamtu achitti qara'ee dura eegaan nahwii qara'ee biraa kunne yeroo biraa keessatti maasis itti deebi'ee yani ilmi balaagaa qara'e. Balaagaa jedhan san baradhe. Macaanii fi bayaanii aruudata jedhamtu san baradhe. Kanarraa ammas mantiqa ulamaan islaamaa qulqulleessites baradhe jechuu bar. Mantiqni kuni ka gartee ilmi yani falaasifaa jedhanii orma gartee saayinsootaa kanatti makamaadhaa jira. Kan ulamaan islaamaa qulqulleessiteetu jira. Kuni ka qulqulleeffame sullam mantiqaa jedhanii. Kanaan sheeka keenya bulee biratti baradhe bara. Akka gartee isheen shanaa qixaa shee Muktaar jedhanii je'e okaara gartee gaagarii nama mantiqni haraami haraami jedhan adda baasee maal je'e dhugaadha dubbatu akka shinqiitiin abbaan atbal bayaan dubbatetti. وإن تقول حرمه النواوي وابن الصلاح والسيوط الراوي قلت نرى الأقوال ذي المخالفة محلها ما صنف الفلاسفة أما الذي خلصه من أسلم لا بد أن يعلم عند العلماء. أكرت يو خغرتي كما تغني حرامي خجبت سن dhugaadha sun ka gartee ilmi ormi saayinsoota ka gartee sanitti makamaa tahee ammoo kan ulamaan islaama qulqulleessite falamaadha ilmi gartee gaa ormaa adda addaa bilaaniyyoota jedhanii kan hundatti hin falamanii kana baraturraa bis hin qabu jeeti ilmi qulqulliidha jee dubbate. Kun egaa bal'inni yeroo biraati yogguma barsiifafarraa dubbataa jirra. Kana anachirraa ka'e ammas eegaa gartee gaa torbirraa kaanee achitti balaagaa fi ilmi adda addaa kan inji kana baradhe. Qarsaa dhufnee je kumarree kun tana dabarsisanii sheeka keenya shee Mazabur biraa hafizahullahu ta'ala shee Watar biratti gaa achumatti soodduu bakka jedhamtu dhufee hiikaa Qur'aanaatis eegale jechuumas. Achumaan gaa itti fufne eegana gaa sheeka keenya yaani shee Mazaburilleen ol galeeti chi ol qubate karaa waachuu yaani kanarra sheeka keenya Watar biratti hafnee gaa asii barnoota itti fufne hadiisaa fi Qur'aana akka gaaritti gaa. Asirra ammas sheeka keenya Tuulaa bira dhaqne. Achiis turree sheeka keenya Tuulaa bira. Achirra illeedha karaa fallaanaa kana faa dhaqne. Orma khawaarijaa tokko faadhaa jira gaa'ii kana hundatti na yaamanii akka gaaritti kanallee hedduurra da'awaatti goonerra deebifne nama meeqaatam. Akkasitti fallaana kana keessa gaa hedduu deemne soomana achitti soomanaadha. Biitti teenya gaa hedduu gartee arjaadha. Akka gaaritti akka ilmii barannullee nu godhan. Maaliif nuti kana keessa ammaas hogguu wanni yaanuuf kitaabumaa waan bitannuunii fi kanaas hin qabnu waan gartee kitaabaan bitannu barbaaddanna. Horii jennee itti dhaqnee kanaan wajjin daawaa akka gaaritti maashoo nu fuudhanii barattoonni warra biyyaa masiida hundarra deemnee galgaluu gartee gaa akkasitti gorsaadhaa turre. Gaafa saniis walaloo takkuma faan yaadadha akkasitti dubbadheetiin irtahalnaa min tuulaa yaa ikhwaanii ilaa fallaana li talabil maali jee tuulaa irraa gartee fe'annee fallaana dhaynee horii barbaadu jechuun waan kitaabaan barbaadne bitannu jennee akka gaaritti rabbi nu laaffise achittis gartee gaa kitaaba meeqa kitaaba sunanaa hundaa'u qaraane walaloon sheekan keenya gartee ogurra naannoon jennu hedduudha jira. Kanaafuu gaa tokko tokko. Seenaan Dr. Sheekh Alii Hassan Shuunee hin dhumne. Kutaa tokkoffaa kana keessatti kan ilaalle amma iddoo dhaloota isaarraa hanga majliisa deemanii fi Ulamaa'ii isaan irratti baratan qofa kan waliin ilaalle. Kutaa lammaffaa isaa kan itti fufu taha. Haga ammaa nu hordofuu keessaniif baay'ee galatoomaa isiniin jecha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ulamaan ulamaan ifaa jireenya tawhiidaan tawhiidaan bareechan biyya teenya kottaa kottaa wal baruu sheekan keenyaan. Ulamaa Oromiyaa barsiise hammaanaan qabnee caayan takkeesse roobaa fi aduu amee goobse beelaa fi dheebuu sobsaan dabarse hayyuu meeqa meeqa maddisiise ulamaa faayidaan isaanii ol geesse maqaa biyya teenyallee galmeesse harroo fi walloof shuunee dhageesse shee walloo addunyaa dinqisiise mujallada afurtan qopheesse shariinaa ta'ii guutuu barreesse muslim ibnu maajahis yombiise kanneen fakkeenyaaf isii madeesse malee kitaaban baay'ee barreesse harroodhaa sadii olit dhageesse shaalii shuneetis yoon odeesse shaliyyi shuneetis yoon odeesse faayidaan isaatis addunyaa ol geesse kitaabaan nawii baay'ee qopheesse barreesse addunyaadhaaf dhiheesse isaan hunda uume yoo dhageesse jaamiyyaa tamtuu eebbisee baase ulamaa otii keenya barsiise wacaayaa mukaa jalaan tatteesse. Ah.